Jiraattonni bulchiinsa magaalaa Roobee fi aanaalee godina Baalee gocha badii gareen Shororo keessaa shanee raawwachaa jiru hiriira ba'uun balaaleffatan. Jiraattonni kunneen dhaadannoolee shaniin diina ilmaan Oromooti. Shaniin humna harka guddisaa muree nyaatudha. Shororo keessaa shaniin jarmiyaa siyaasaa ta'uu hin danda'u. Shaniin humna badii wareegama qeerroo fi qarree Oromoo gatii dhabsiisuuf deemudha. Ilmi guddisa wayyaanee shaniin kaansarii qabsoo uummata Oromooti. Shanii ni balaaleffanna. Shanii yeroo dhumaatiif awwaaluuf ni duula. Dhaadannoowwan jedhan dhageessisaa hoolaniiru. Abaa'oo shanii yaabbattee ammallee bakka wiiti deebi'uuf nutti deemtu kan abaa'oo shanii. Haa bakkatti deebitu uf beekaa bakkatti deebi'aa jedha abaa'oo shanii. Balaaleffannaa juntaatii fi abaa'oo shanii balaaleffachuuf asitti dhufnee jirra. Gochi isaanii kaleessaa hin tollee ammallee heerumteetiniin ganaa uummata Oromoo juntaa jalaqqabdee ofiillee gorraasisuuf heerumtee waan nuti deemaa jirtuuf isaan balaaleffachuuf aanaa godina Baalee titti wal geenye. Abaa'oo shanii jechuun juntaa jechuun abaa'oo shanii jechuudha. Mootummaa jijjiirama keenya faana mootummaa eegas waggaa sadii keessatti jijjiirama guddaa fide kana dadhabsiisuu deemuuf jechuun isaanii eegas uummata Oromoo harka muruuf akkuma baratan miila ciruuf wantoonni isaan deemaa jiran kanaaf waan ta'eef nuti aan akka jiraataa tokkotti duulan ta'ee dhiiga kennuun ta'ee jara kana balaaleffachuuf jara kana lafarra dhabamsiisuuf qophiidha. Abaa'oon shanillee yoo dhugaa dhiiga Oromoo qabaatan yoo Oromoo ta'an Oromoo dhiin isaa akka hin jiine lafeen isaa akka hin cabne. Isaaniin waliigaluullee hin qabanii. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Roobee obbo Gazzaa Indejanii shaniin bu'uura Oromummaa kan hin qabnee fi har'as akkuma kaleessaa uummata Oromoo miidhuuf diina waliin qindaa'ee hojjechaa jira jechuun uummanni keenyas diinummaa garee Shororo keessaa shanii kana ifatti tokkummaadhaan dura dhaabbatee qolachuu qabaa jedhan. Abaa'oon safuu kan hin beekne kaleessa dhiigni ilmaan keenyatiin keessattuummoo dargaggoonni 1,500 ol. Dhiigni isaanii dhangala'ee ifa amma arganne jijjiirama amma arganne goonfannee otoo mimmi'eessinee bakkaan hin gahin qaama uummata Oromootiif diina ta'e warra gumaa wajjin araaramuudhaan har'as dhala Oromoo dhiiga dhangalaasuuf kutatanii ka'anii jiru. Bulchaan godina Baalee obbo Abdullaa Kimaliyyi. Murna Shororo keessaa kamiyyuu ofirraa qolachuuf hawaasni jijjiirama dhiiga dhimma isaatiin argate tikfachaa deeggarsaa fi tumsa raayyaa ittisa biyyaatiif taasisu cimsee itti fufuu akka qabu waamicha dabarsaniiru. Gochaa Shororo keessummaa fi biyya diigumsaa dhufu kamiyyuu ofirraa qolachuudhaan sirna irra ijaarrattan kan ilmi keessan itti du'e kan ilmi keessan dhiigni itti dhangala'e eeggachuu qabdu sirni kun sirna keessan. Gaachana sirna keessanii ta'uu qabdu ijaaramtanii sirna keessan eeggachuu qabdu biyyi tun teessanii abaa'oo shaneen gaafa TPLF biyya kana bulchu harka irraa baa turan har'a immoo guyyaa Oromoon bulchu biyya kana diiguuf socho'an salphina isaanii fudhatanii akka galan hojjechuu qabdu.